Yaada koo keessa waan haraa'uumi, garaa koo sireessi, karaani hin beekne nageessi, jireenya koo keessatti na banuu. Yeroo ani of walaalu ati naaf hubannoo taata, bakka ani hin gahin keessatti ati naaf karaa agarsiista. Qalbii koo keessa hojjechu waan sirrii akkan filatu na googi. Ani dadhabaa ta'us ati humna naaf taata, ani dogoggoraa ta'us ati na sireessu hin daattu. Na barsiisi, na barsiisi, akka ani haaraa ta'uu na tolchi. Na barsiisi, na barsiisi, yaada koo keessatti na haaromsi. Na barsiisi, na barsiisi, karaa sirriirratti na dhaabi. Na barsiisi, na barsiisi, guyyaa hundumaa na geggeessi. Bakka ani hin hubanne keessatti ifni kee naaf ifataa, bakka ani kufee jiru keessatti ati na ol kaasuu hin dhiistu. Hawwiin koo si waliin deemu guyyaa guyyaan na kakaasa. Dukkana keessa yoon seene ati naaf ifataata, sodaa keessa yoon kufe ati naaf jajjabina taata.